أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الجن، سورة جنتي. Jinnin warra ija namaarraa dhohote jechuudha. Makluuqa akka ilma namaati. Warra ilma namaarraa dhohotaa ta'ee kana jechuudha. Suuraan suuraa Makkaati suuraan jinnii kun. Qul ji yaa Muhammadow, qul ji yaa Muhammadow, uuhiya ilayya, gara kiyya beeksisni godhamee jiin. Gara kiyyatti beeksisni godhamee jiinii. Wahyiin na godhame. Maaltu wahyii maaltu itti godhame? Annahu istama'a, jinniin ni dhaggeeffatee, nafarun jammaan min aljinni, jinni irraa ta'e tokko na dhaggeeffatanii ji'iti beeksisii ummata kee kana. Jammaan jinni irraa ta'e tokko ni dhaggeeffatee. Maal dhaggeeffate? Qur'aana. Istama'a, ni dhaggeeffate. Maal dhaggeeffate? Qur'aana dhaggeeffate. Gara kiyya beeksisa godhamee jii fi ummata keetiif himi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jammaata jinniitiitu ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhaggeeffate isaa qara'u jiru. Qur'aana dhaggeeffatan. Faqaaluu, ni jaan. Maal jaan? Innaa samicnaa qur'aanan cajabaa. Nuti ni dhageenya jaan, qur'aanuma ajaa'ibaa dhageenya jaan duba jarra kun. Qur'aana ajaa'ibaa dhageenya jaan. Woma ajaa'ibaa. Qur'aana ajaa'ibaa kana dhageenyee jaan jechuu duba. Duba gartee sababaan dhageeffatuu isaanii kana, ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, Abdullah ibn Abbas wayita jiru, ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan qaruu janqaraatii takkallee duba gartee jinni irratti yoo ka qara'u taate isaan kana ni arkaa jan duba. Gaaf tokko duba ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam deeme, jammaa sahabaa isaatii wajjin deeme. Duba gartee karaa magaalaa Ukkaaz, Ukkaazii fi Majinnaa jedhanii magaalaa gaafa duraa waa itti gurguratan Ukkaaz kana deeme. Duba gartee samii fi oduu gartee informationa samii kana dhaban. Warri jammaan jinni kun informationa barbaadu keessatti number one. Informationa samii, oduu samii dhaban dhabnaan, wahumaa dachii tanarra ta'e mee deemaa laalaadhaa jedhan jechi duba. Ergaan Rabbii achi bahee jira, deemu jira karaa. Maaliif maaltoo informationa kute yooni fi informationa barbaanna jedhanii karaa samii kana ol deeman, kunoo urjiin tun gartee dhabuma gooti, ibiddaan numa gubaman. Duba shayxaanni gara jammaata isaanii deebi'anii maal jedhaniin? Yaa boo, ol deemnaa ol dabruu dadhabne, waan takkaan harkaminii jira, kunoo ibiddumaan nu dhaha, oduu samiidhaa dhabnee jirraa jedhan duba. Kunoo ibiddaa wanti gartee qaanqee ibiddaatiin nu dhaha. Waanni gartee samii fi oduu samiitiif informationa samiitiif nu yidduu dhoorke waan jabduu malee waan jirtu, waan dachii tanarratti mee deemaa barbaadaadhaa jedhanii barbaadu seenan duba. Ni deeman, kara gartee bahaa fi dhihaa deemanii waan dachii tanarratti haarii argame barbaaduudhaaf, maalirraa dubbiin tun taate, informationa kana barbaaduudhaaf duba. Deeman jechuun bahaa fi dhiha kana deeman, kaabaa fi kibba deeman, oduma deeman oduma deeman, jammaanni cinaan tokko gartee karaa. Gartee Tihaamaa jedhanii, gartee karaa waan itti karaa suuq Kaazaa kana karaa gartee karaa deeme jechuudha. Bakka Naklaa jedhamutti deeman jechuu. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam gara magaalaa Ukkaasan deemu jiru. Bakka Naklaa jedhamutti salaata subiidhaa ummataan salaate ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wayta salaata subii salaatuun qaala ni, falammaa sami'u alqur'aana, waytuma qur'aana kana dhagaani, qur'aana kana dhaggeeffatanii maal jan? هذا والله الذي حال بينكم وبين خبر السماء. والله قرآني بريدان كون، قرآني أجائبا كون خانا جندوبا خاني سيني في oduu samiidha takkaa'u information samiidha isin jidduu kuteessun kana janduba. Hugguusan duba wayita ganda isaanii deebi'an, gurguddaa isaaniitti information agartee waan harkan galchuudhaaf wayita deebi'an, gabaasa galchuudhaaf janii himaniif ummata isaaniiti. Maal janiin? Innaa samicnaa qur'aanan ajabaa, nuti ni dhageenye qur'aana gartee ajaa'iba bareeda ajaa'iba kana dhageenye jedhan duba. Innaa samicnaa, nuti ni dhageenye, qur'aanan, qur'aana, ajaban, ajaa'iba, yahdii ila rushdii, kana qajeeltu, karaa qajeeltumaa kana qajeelchu kana dhageenye. فآمنا به، اتأمني جرا، ولن نشرك بربنا أحدا، ربي خينيت أبدا واتكلم إنديسنو وجندبا. سر ربي سبحانه وتعالى جتشي إساء ولنجان كان ربي النبي سار ربوسه مال جين؟ قل جي يا محمد، أوحي إلي، غرخيتي بيسا قرمي، مال تبقى بيسا قرمي؟ إيه، أنه استمع نفر من الجن، جمان جني توكو ندقيفته، وان غرخيتي بيسا قرم، جما جني توتو سدقيفته jechuudhaatu gara kiyya beeysa godhamee jiin. Maal jandubo gartee waan isaan waliin jiran ummata isaaniitiin dhagan, qaraatii nabii Rabbii dhagaanii gama isaanii deebi'anii waliin jiran: innaa samicnaa qur'aanan ajaba, nuti qur'aana ajaa'ibaa dhageenye, qur'aanni kun yahdi ila rushdi, kan gartee karaa qaceeltumaa nama qaceeltu, fa'aamannaa bihi, nuti itti amannee jirra, ولن نشرك بربنا أحدا، ربي خينيتي واتكالله هنكين ديسنو جتة جني ولين جتوتو غرق يبيس قرميتي. أكنا بيس قرميتي جدوبا دبي أجايبات أكسيت تي أمنت جنين إسلامويتي جدوبا ورير كما ربي أكسيت لقيفة سن ني إسلاما. وأنه تعالى جد ربنا، duba gartee guddinni Rabbii keenyaa kun ol ta'ee jira. Guddinni Rabbii subhaanahu wa ta'ala ol ta'ee jira. Mattakhada, waan godhanne, saahibatan, jaartii fi walaa waladaa, ilmoo waan godhanne ijaan duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guddinni isaa ol ta'ee jira. Rabbiin waan godhanne waan qabu jechuudha. Jaartii fi ilmaan illee akkana jechuudha. Akkana jedhanii islaamaan jechuudha. Wayita islaamaan jechuudha. Amanan jarri fudhate. وأنه كان يقول، إيغانا مال جان؟ وأنه كان نتهي جمال يقول خنجوته سفيهنا gowwaan keenya، سفيهنا، gowwaan keenya. Namni diin Rabbii kana dhugaan itti namanii gowwaadha laala. Gowwaan keenya kan ja'uu ture tahee jedhe, على الله، Rabbi irratti, شططا، kijiba kan ja'uu tahee jedhuba. Kijiba Rabbi irra kaa, gowwaan keenya kijiba Rabbi irra kaa kunoo kanaa jedhuba. Duba kanaa jedhan duba. وأنا، nuti, ظننا، ni yaannee jan. Dur ni yaanne, gaafan islaamaayin dura. An lan taquula al-insu wal jinnu, Rabbii fi jinnii fi ilmi namaatilleen hin jettuudha yaannee jan duba ala Allahi, Rabbi irratti kadiban, kijiban jettuudha yaannee jan. Rabbiin ilmoo qaba, maal qabaa hogguu jaan, ilmi namaa kun jinniilleen waa bilaash Rabbiin ilma qaba, jaarti qaba waan jettuudha yaannee jan duba. Ammoo har'aan tana addaa baafannee jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmoo takkallee mattakada saahibatan walaa walada. Hin qabu, ilmoo fi jaartillee hin qabu, har'a addaa baafanne jan duba jarri. Jara ajaa'ibaati. Dhugumaan islaaman jarri. Ni islaaman. Duba kanaa jee duba. Wa'annahu kaana, duba ni tahee jee duba. Kaana ni ta'e, rijaalun, dhiirowwan, minal insi, ilma namaarraa tahe ni tahan. Dhiirowwan gariin, minal insi, ilma namaarraa hogguu jennu dhiira dubartilleen keessuma jirtii beeki. Ilma namaarraa ni tahan, yacuuduuna, kan maganfatan ta'anii jee duba. Ilmi namaa kun gariin dhiiraa ilma namaa kun warra maganfatu je. Warra maganfatu jiraa je. Maalin maganfatan? Maalin maganfatan? Nafaru min aljinniin kun jammaan jinni irraa ta'e kun warra maganfatu jiraa. Maalin maganfatan? Birijaalin min aljinni, dhiiroowwan jinni irraa ta'etti maganfatan. Barzaalaa ganda kanaan jedha dhageenya oo takka ijoolleen magaalaa waan dhageenya isaa. Awoo barzaalaa ganda kanaatiin maganya. Barzaalaan uummanni keenya haasa'u sun bar jinni dhaa beeka. Barzaalaa jedhan bar. Duba dhiiroowwan keenyaas, dhiiroowwan gartee ilma namaa, ilmi namaa kun garii keenyaaf maganfataa dhiira jinniitti. Fazaaduuhum, isaaniif ida'anii, rahaqan, jallina, kibrii idaatanii gaa sabuu addaan hay warruma ajaa'ibaati saboo nuti ilmi namaa tokko dila kana kan nu sodaataa jedhanii jedhuma. Hin agarre awumaarree aboo gurguddaa maganda kanaa magan maarree magan jee bar, ilmi namaa kun bar sodaadhaan daaraa ta'a bar, gurguddaa naga kanaa magan akkana jaa bar. Ilmi namaa kun nurra silaa caalmee qaba yaanna, ammoo isaan kunoo ifiifuu ni maganfatanii, numattuu maganfatanii jedha. Garii keenyatti jallaa akka isaaniitti maganfatanii waa takka illee warra hin goone. Jallinni kunoo gartee isaanilleen jammaanni keenyalleen warri akkasiisu sababa isaaniitiin jallina idaatanii jesaddaan diluma kana nuti jabaadha. Ayifiin jaan jechuun jinniin tokko. Ilmi namaa gabbareeti jinni jallina ideef duba. Miskiina. Duba isaan ammallee. Wa'annahum dhannuu, isaan kun ni yaadan ammallee. Isaan ni yaadanii je. Jammaan jinni kun jinnummaan tun ni yaaddi. Kamaa dhanantum, akkuma isin yaaddan ilmi namaa kun yaadu kana yaaddi. An lan yab'atha Allahu ahadaa, Rabbiin nam tokkollee hin kaasu akkuma isin yaaddan kana yaaddi. Eega duwani nam tokkollee hin kaasuudha yaaddi jee duba. Warri kuffaara jinni irraa ta'e. Duba gartee sababaa kana kunoona dubbiin waan itti dhufte tana. Dubbiin waan itti dhufte tana duba. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. Dura nuti ni barbaannee jan samii tan ol bahu, ol baanee information fiduudhaaf, ol bahaniiti information fiduudhaaf samii tana barbaadan, bakka irraa waa barbaadan. فوجدناها, samii tana ni agarre, samii tana ni agarre, ملئت, isii guutamte, حرسا شديدا. Tika jabaadhaan isii guutamtee agarree jiran. وشهبا, qaanqee ibiddaatiin isii guutamte agarree, dubbii ol dabruu dadhabnee jan. Duba isii kunoo wanni warri isii tana tiisu malaayikaan salfi dhaabbatti. Qaanqeenis kunoo akkana jirtii je, kana agarree jan. Duba maaliif akkana maal achii godhan jennaa, وأنا كنا نقعد منها, nuti ni taanee jan. Duba نقعد, kan teenyu, منها, samii tanarra, مقاعد, teeysuma, للسمع, dhaggeeffatuudhaaf, jecha malaayikaa dhaggeeffatuudhaaf bakka teenyuutu qabnaa jan. Bakka dureen teenyee waa dhaggeeffannu, bakka teenyee waa dhaggeeffannu kana qabnaa jan. Duba فمن يستمع الآن, namni arraan tana Rabbi isa kaasee kee dhaggeeffate, يجد له شهابا رصدا, ni arkaa jedhuba, qaanqee qopheeffamtuu taate arkaa jedhuba, qaanqee isaa qopheeffamtee jirtu ol deemnaan qaraw tarma gootu. يجد له, duba ni arkaa jedhuba, isaaf ni arkaa jechuun ni arkata jechuun inni شهابا, qaanqee, رصدا, qopheeffamtuu taate kana arkata. Sanirraa egaa maal ta'e? Kunoo dubbiin asirraa dubbii reefu dubbannu sun, وأنا لا ندري, aboo nuti waan beeynu jedhan. Duba nuti waan beeynu jedhan jechuudha. أشر أريد, duba gartee hamtuu fadhame moo dubbii tanatti? أشر, hamtuutu, أريد, fadhame moo, بمن في الأرض, warra dachii tana keessa jirutti hamtuu fadhame moo? Hamtuudhaatu itti bu'uu deema moo itti bu'uun deemne? Hin beeynu, hin beeynu. Saniifuu أم أراد بهم ربهم رشدا, moo Rabbiin qaceeltuma dachii tanaan fadheen beeynu? Waanummaan information nurraa kutee malaayikaati kaan akkanatti dachiin guutamtee, qaanqeedhaan nama gartee information barbaaduu deemu qaanqeen akkana nu dhooytu, waan hin galle dubbiin maal haa taanu jedhan. Duba maalumaaf gartee malaayikaan gartee dilli kun tiisteen dilli kun argamti? Maalumaaf qaanqeen dilli kun gartee argamti? Warra dachii tana balleessu moo warra dachii tana qaceelchuudha? Nuuf hin galle. Duba gartee sanirraa barbaadu seenan jechuudha. Barbaadu seenan. Deemuu seenan jechuudha. Hadiisa keessatti dubbannee jira. Abdullah ibn Abbas gaaf tokko numaa taa'u jiru jee, gartee urjiin tun buute jee. Urjii barni agartanii isinuu warri baadiyyaa kun ni argaa. Ibsitee jenduba. Maal jettanii urjii tana keessatti nun jedhan ergaan Rabbi عليه الصلاة والسلام jee. فقلنا كنا نقول يولد عظيم, guyyaa urjiin guddoon akkasii buutu nama guddaa dhalate, takkaa'u nama guddaa du'ee jennaan. Urjiin tiyya, aboo tiyya Rabbiin godhin jaabar. Oromoo nu agarre hin jenne takkaa isin akkas, aboo tiyya Rabbiin godhin jaabar. Namni kun umrii isaa gara laala, takkaa nama jabaa du'a, takkaa nama akkana yaannaa jennaan. Kanaa miinum jee ergaa Rabbi. Rabbiin سبحانه وتعالى wayita murtii takka godhe, murtii takka dabarsu samii keessatti, hadiisa akkasitti jechuudha. Gartee urjii tana gartee wayita jimmanni jinni kun deemee information kana fuudhuudhaaf ol deemu, urjii tanaan dhukkee irraa kaasa. Akkas urjiin waan uumamteef waa sadii dubbatee: زينة للسماء ورجوما للشياطين وعلامات يهتدى بها. Urjiin namni urjii beeku karaan lebbatu, baarii fi barrarratti illee urjii tanaanii qaceelfamanii, mallattoo namni ittiin qaceelfamu. Darbiinsa sheeyxaanaatii fi boona samiitiif uumamtee jechuudha. Urjiin waa lamaan kanaaf uumamte. Wa'annaa minnaa, nurraa ni jiraa jedhuba. As-saalihuuna, warra gaggaarii hojjetuu jira nurra. Nurraa warra toltuu hojjetuu jira. Wa minnaa duuna dhalik, warra toltuun hojjennee jiraa jedhuba. Kunnaa ni taane xaraa'iqa qidada, karaa adda addaa irratti taanee jedhan. Nuti kun wal dhabna jedhan. Warra qaaceeloo jira jedhan. Amma eega islaamaan boodaa jedhan. Eega islaamaan irra nurraa warra islaamaa jira, nurraa gartee warra islaamaa jira. Nutummaanuu karaa adda addaa irra jiraa je, madhaba adda addaa qabna jamboo jammaanni jenni. Hundi tokkoo miti jedhan. Hundi tokkoo miti, nuti karaa adda addaa irra jira jedhan. Kunnaa ni taane xaraa'iqa, karaa qidada adda addaa irra taane jedhan. Wa'annaa dhanannaa, duba nuti ni beeynaa jedhan. Duba warri islaamaa kun nuti ni beeynaa jedhan. Allan nu'jiza Allaha, Rabbi waan takkallee hin dadhabsiisu, takkaa'u Rabbi duraa waan takkallee bahuun hin dandeessu nuti ni beekna. Fil ardi, dachii keessatti waan takkallee Rabbi dadhabsiiftee duraa hin baay'attee Rabbi duraa bahu hin dandeessu ni beekna. Walan nu'jizahu, Rabbi duraa nutillee bahuu hin dandeenyu, haraban dheeysineetillee Rabbi duraa bahuu hin dandeenyu ni beekna. Ajal. Dheeysinee Rabbi duraa bahu hin dandeenyu ni beeynaa jedhan duba. Wa'annaa nuti lammaa samicna alhudaa, waytuma dhageenye alhudaa, qaceeltuma jechu Quraana kana. Hudaan sun maal? Quraana ga. Innaa samicnaa Quraana ni jenne. Kana waytuma dhageenye aamannaa bihi, Quraana kanatti amanne. Quraana kanatti amanne. Faman yu'min birabbihi, namnin amanin Rabbii isaatti. Faman yu'min, duba nuti akkana amanne furanne. Falaa yakhaafu, namni amane jechuun namni amane, faman yu'min birabbihi, namni amane Rabbii isaatti, namni Rabbii isaatti amane falaa yakhaafu, hin sodaatu je. Baksan, toltuu dalage narraa irrisaa hin sodaatu taakka. Walaa rahaqaa, hamtuun dalagin narra kaayaa hin sodaatu je. Allahu akbar! Toltuu ati dalayde sirraa hin irrisa, hamtuu ati dalayde hin dalagin sirran kaawu, kana sodaatu. Abshir, kana jee duba. Namni gartee amane Rabbitti hin sodaatu. Maal? Baksan, toltuu dalage narraa hir'isa, walaa rahaqaa, hamtuun dalagin narra kaa hin sodaatu jedhe. هذا وبالله التوفيق. جت dhaabna gaa insha Allahu ta'ala.